Egaa maal seetanii kennaan xiqqoon qabdu jedhama. Waanuma xiqqoo wayii ayyaana araarsuudha jeetanani. Waanuma xiqqoo wayii fidee kennichas egaa kunooti walumaan ilaalla. Hiikafat jedhani, hiikafat, hiikafat, hiikafat jedhani. Egaa Dubbiin illee kennaa kanaanii miti kan jedhu gin kennaa hin jedhanii fudhadheera. Fudhadhe garkan harkaa fudheeni. In saaqna, rakkoo hin qabu. Nan saaqa. Hordoftoota koo, mucaattuu nuuf himneme. Ittoo ayidhee nu taalloon qabee uffata irraa babbaasee jira gannaan. Na waame, ani kaameeraadhaan qophoofne. Ishii hordoftoota koo gamee saaqeen laala. Hacaaluu jedhe hunda baachaadha miti ree namni gizee. Hayi, nagaa jirtuu? Akkamii nagaan bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u. Har'a gaa waan haaraa tokko ni dhufne. Yihudii darbe jaarsolii walitti nu qabanii nu araarsanii lammata nu dubbatanii turaniyyuu, isa amma mee waan xiqqoo ishii immoo ani immoo dhiifama jedheenii araarfachuudhaaf immoo kennaa wayii xiqqoo fideen jira. Wajjumaan ilaallame, ishiin isaa dhuftu nu duukaa bu'aa. Kootu mee. Kootu maal? Waraabii xumura xumura. Kootu, walumaan onlaayiniidha kootu. Viidiyoo waraabamaa jira, kootu walumaan. Yaada xiqqoo share goonee fi waan jiru. Nagaa baqa. Ukkoo walumaa waan jiru walumaan haasofneeti. Yaada share goonee kootu, mara kun qabu akkasumatti ilaa kootu as ta'a. Nu qufaanuu na qabe, akkamitti dubbadha. Ani waan ta'e fakkaata. Waraabii xumuri kaatu ofii keetii jammartee miti. Egaa maal seetanii, yeroo darbe gaafa sanbataa jaarsesi taa'eti walitti nu araarsee, dhiisaa anaanis waan balleessitee qabda jedhanii, dhiisii ishiidhanis amma kana calqaba too sana sobsiisin miidiyaa irratti baasuu hin qabdu waan jedhanii kaasanii fi walitti nu araarsaniira. Ani immoo dhiifamaa jedheenii araarfachuudhafinii kennaa maddee wayii fidee fi dhufe, nu duukaa bu'a gaa kun haa ilaaltu. Haa, hordoftoota, nagaa keessanii, nagaan isiniif haa ta'u. Taalloon na qabe. Ani nagaa kooti, anillee ofiif waraabbata jedheeni bunan buusaa jira, bargi asuman jira, garuu na laallata jedhee miti. Hundumaaf isa isinitti haasa'eera gaa waan jiru anuuyyuu yeroo darbe maali akka na barbaade mee egaa ni laalla. Egaa maal seetanii, kennaan xiqqoon qabdu jedhama. Waanuma xiqqoo wayii ayyaana araarsuudha jeetanani. Waanuma xiqqoo wayii fidee kennichas egaa kunooti walumaan ilaalla. Hiikafat jedhani, hiikafat, hiikafat, hiikafat jedhani. Egaa Dubbiin illee kennaa kanaanii miti kan jedhu gin kennaa hin jedhanii fudhadheera. Fudhadhe garkan harkaa fudheeni. In saaqna, rakkoo hin qabu. Nan saaqa. Hordoftoota koo, mucaattuu nuuf himneme. Ittoo ayidhee nu taalloon qabee uffata irraa babbaasee jira gannaan. Na waame, ani kaameeraadhaan qophoofne. Ishii hordoftoota koo gamee saaqeen laala. Hacaaluu jedhe hunda baachaadha miti ree namni gizee baay'ee namoonni ati dubbii maa jaalattaa jettu, dubbichi dubbii akka waan jaalatanii dhiisanii yookiin takka kaasanii takka dhiisanii miti, dubbii ijooti waan ta'eef haa ta'u, har'a kennaa laallata malee waan biraa miti dubbicha. Haa ta'u, ishii dhiisee, garuu yaa'u jaarsi dheengadda dubbate, namoota gurguddoo immoo lakkii jechuu hin dandeessanii. Hundumaafuu wanti lola fidu baay'ee waan jiruuf waan hundumaa gaalas diiguudha immoo dubbii naannessuuf hin deemamu, garuu mee isiniifan saaqa, rakkoon qabu isiniifis kennaadha jedheeni. Garuu egaa akkuma argitan viidiyoo duraa nakaadee, lammata immoo ofumaa isaatiifuu isinitti simeera, isan deebiseetiyyuu an caalattuu kan na gube isuma amma isa fuuldurattan dubbadha. Hiikkafat jettani. Hiikkafat jennee. Ilaa mormuuna keessa yaaddoo guddina. Aarii guddina jechuudha argitaniitu. Hiikkafat jennee dhiisudha gaa waan hundumaa. Bishaan darbe waraabanii waan darbe dhiisaniiti isa gara fuulduraa jireenya ofii sirreeffatanii deemu. Egaa waanuma xinnoodha amma kun, amma waanuma xinnoodha. Mijatoo muguudha. Bakka bakka. Qoy mee mucaa. Saatum kana boodani jiinsii kee hadhaa. Shirri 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 zanaa Jiinsii fataa ajaa'ibaati. jechuudha. Jiinsii nan jaaladhaa yoo argan Originaala. ijoollee. Oo. Ergan ijoollee da'e garuu nan dhiisee jiinsiidha, maashaallah. Kennaan bayeessa hundumaafu. Jiinsii bareedudha. Jiinsii nan jaaladha garuu akkamitti mul'ata? Mul'atu moo akkamitti? Kun amma mul'achaa jira. Warri beekan hin beeku. Namni beekun beekaa. Fidimee asii kaa'u. Kenni kenni. Baqa baqa baqa. Utaalloon nu qabe. Dhiifama. Utaalloon nu baay'ee na qabee jira. Kaameraa waraabuun barbaanne. Kennaan biraan jira gaa mucaan kun gisee muguudha. Isaan oolan. Meemee kenne. Amma sitti kolfisiisa. Kenni kan sana mee ammasitti inni gaa. Isinii galeera miti? Firee 5 qaba. Waan ajaa'ibaa. Inni kun immoo Wow, isa kanatu laawwannadha. Addaddaddad. Isa kana kennaan iyyoo. Wow. Qaxxitaachi qabee alaalanii haa hubatani. Ta gurraa fi mormaa. Kennaan falaare. Ajaa'ibu. Ajaa'ibuma kennaa. Muguudhaaf boo'e mucaani muge ilaalaman. Wow no. Kennaan garuu baay'ee bareessa. Kennaa fudhachuu hin barbaanne, garuu haa ta'u isiniif jecha. Ani waan hundumaa suruma nama garaa jabaattu seetu dafeen dhiisa waan tokko tokko. Kanaaf baay'ee bareeda jechuudha kennaani. Namoonni baay'een Kennaa nama harkatti diduunis sirrii itti miti. kaa'i jechaa jiru. Oh. Itti kaayaa kaawwattu jechaa jiru. Hin labas. Hin labas. Uffatamee alaalamu hin labas inni. Dhiirri hin keewwatu garuu. Galabbat. Eeyyee. Kanatti keewwatu. Kun egaa Namni waa waamichaa cabacabu hin jiru. Harkan waa cabacabu hin jiru. Saamii harka rukute. Saamu'eel harka Inni rukute. hojii biraa irratti biizii ta'e. Waaw no gaafa eeyuti. Maashaa Allah dhugaa. Gurri urataa moo gurri? Ganaa urra moo urataadha? Urataa dhuma. Kana kadhu dhaqi lama bilbila. Kan gurraatu uffannaa. Jirra hunda baachaa kolfuu wayyuu reejoo. Jirra hunda baachaa. Akkas Jarana wayya. kan fuusisee heerumsiisee qabuu jira. Kun akkanatti qalladha. Inni akkama argeetu maa jedhana namumatu dogoggora. Uraa duude moo maal? Duude. Hin bu'aa akkanatti sin ta'a bakka itti kana. Argadheera. Tokko tagalaagale. Mucaanis immoo kaameera argee hin taane dubbiin jedheetuma mucaan hin dhiisinnaan jechuudha. Mucaanis ergaa dabarsaa jira. Didee boo'ee garuu. Konooti. Ta'a. Gudiin nutti dhufee reejoo. Kana caalti ree. Kana caaltu dubbii. Saaqee agarsiisuufi. Kunis ilaala. Gosa gosaan jira. Kalarii. 1, 2, 3, 4, 5. Uffata caalan qabame kanaaf laal maaltu xiinxalee biti siin jedhe garuu kana. Yaa እንግዲህ Yaa እንግዲህ waanuma. Yeroo baay'ee kana bitachuudha namni ofii yaadatanii. Lakki ani ta'uu. guuttaadhe. Jecha egaa yoo qabaattes rakkoon qabuun taa'a. Ani darzaan agadiyyuun bibbitadhu. Expired Baay'een qaba expired ta'uu galatooma sila nu bittani garuu maashaa Allaadha inni kun bareedudha. Innis bareeda. Jiinsii gaa waan irratti kun gannaa fi miti garuu kan gannaa na fakkaanne kan. Egaa kana fakkaataa dubbiin kana fakkaataa kanarra dubbiin dheeressinii asumatti afuu jedhii asumatti si haa ga'uu asumatti qadaadaa naa jedhaanii kana caala immoo waan biraa akka hin finne dugda duubanii. Yaa dhufe maaf hadheessa waan haaraa dhufe. Waan haaraa dhufe. Waan haaraan kan biraa hin jiru. Hin jiru dhumate achumatti narraa dhaabadhaa kanumaan dhaabadhaa kanaan achumatti iddoo jirtanitti qaqabbanuun rakkoo hin qabu. Akkasi. Kana egaa mucayyoonis yoo dhuftee nu biratti guddattes yoo guddifnes homaa waan rakkoo qabuu miti waan nu miidhuu miti. Nu qofa otoo hin taane jireenya amma Waaqayyo nu gargaare numa nama biraatu daballee jiraachuu numa dandeenya. Namni tokko nu irratti dabalameedha dhiibbaa waan ta'u uumu hin jiru. Na kanumaan isiniin jedha. Fayyaa nagaa naa ta'a. Yaada keessan koomentii keessan nuu kaa'a. Yaada keessan nuu kaa'a waan sirreeffachuu qabnu waan nu deeggaruu nu jajjabeessuu qabdaniin jedha. Like share godhaa fayyaa ta'a. Ishiin achumatti waan ilmootiin galatoomaa sila kennaa sunis hordoftoota koonaaf jiraadha. Itti dhiyeessan ilaalcha sanaa kennee kan yookiin cufiiti kan biraa irratti hidha. Sagalee. Waa kennaan gaasa kana fakkaata, garuu kennaan baay'eessa birrii jalatti waan inni dhadheef baay'ate kan gurraa kunooti. Bareeda hundaafuu siniin jenna, isa kaanillee achumatti dhaabdu jenneeni hundumaafuu dubbii dhiisuun bayeessa, isa dhugaa dubbachuu fi gin akkas hin dhiisisetti malee dubbiin afuu qaba waan jettaniif hin dhiiftanii, boru haaraa ta'e isinitti ka'uu danda'a waan ta'eef kanaa nagaan oola.